Nagaadhaa fi araarri jaalalli waaqayyoo bakkaaf kallattii qixaaf mandaraa biyya gola jirtan hundumaatti isiniif baay'atu. Obboloota koo jaallatamoodhaaf kabajamoo chaanaalii kana jalatti argamtan akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii ani obboleettiin keessanis qixan jiraadhuuf manan jiraadhu golan jirutti nagaan koo irraa hafaadha. Maqaan waaqayyoo bara baraan kabajaaf ulfina guddaa argatu. Isinis nagaadha jedhee lafa jirtan biyya jirtan hundatti abdiif amantii gooftaa koo biraa qaba. Sababiin isaayyuu Kiristoos nagaa keenya, Kiristoos dhuunfaa keenya, Kiristoos jireenya keenya, Kiristoos madda nagaa keenyaati. Kanaaf shakkii tokko illee hin qabu akkasiin nagaa taatan. Ammallee lubbuun nagaa dhabe, manni nagaa dhabe, jireenyi nagaa dhabe yoo jiraate maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin yeroo kanaaf sa'aatii kana kaasee nagaan Kiristoos isiniif haa ta'u. Haaleluyyaa. Ameen. Egaan chaanaalii kanaaf warri haaraa taatan subscribe godha. Yoo isinitti tole like godha. Guyyaa hundumaa na hordofaa. Chaanaalii kanaan kan isinii darbu walaloo dubbii sagalee waaqayyoo faarfannaa. Kanaaf akkasiin na hordoftanis abdiin qaba. Like godhaati, subscribe godha, maatiin haa ta'a. Na jajjabeessa na bukkee dhaabbadha. Chaanaalii kana waliin haa guddisnu isiniin jedha. Gooftaan isin haa eebbisu. Warri hordoftoota koo taatanii maatiin haa taatanii jirtan welcome baga nagaan dhuftan. Ayyaanniif araarri waaqayyoo isiniif baay'atu. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Kabajamtoota qulqulloota saba waaqayyoo. Gooftaan isin haa eebbisu. Har'as walaloo qabadheen dhufee jira jechuudha. Walaloo mata duree jechuudha. Yoonaas keessaatii kan an qopheesse. Yoonaas raajicha boqonnaa tokko hanga boqonnaa afurii. Boqonnaa tokko hanga boqonnaa afurii keessatti argattu walaloo koo jechuudha. Gooftaan bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Dubbifadhaa hundumti keessan. Yoonaas kana keessatti kan barreeffamee jiru boqonnaa afur qofa qaba. Boqonnaan arfansaayyuu barumsa ga'aarraa argattu. Sababiin isaayyuu ergaa waaqayyoo nama ergu gaafa didanii udduduuba deebi'an yookiis immoo yaada mataa ofirra kaatan maal ta'utu jira laata waan jedhu achi keessatti argattu. Kanaaf hojii waaqayyo nutti kenne seeraan akka hojjennu, hojii waaqayyo nutti kenne garaa guutuu akka hojjennu, miliqqee osoo hin taane, waliif gadi goruudhaan osoo hin taane akka hojjennu waaqayyo gooftaan nu haa gargaaru. Addana keessattis jabeessitanii barachuu beekuu dandeessu jechuudha. Dubbifadhaa. Yoonaasiif waaqayyo maal akka isaan taasisan jechuudha. Ta'iin addana keessatti ta'e maal akka ta'edha. Waaqayyo maal jedheeni isa erge, Yoonaas immoo maal godhe laata? Kallattiidhumaan bakka inni itti erge kana dhaqe moo didee kallattii mataa isaarra kaa'ate laata? Maal immoo ta'e laata dhumarratti? Maaltu ta'e waan jedhu addana keessatti walaloo kana keessattis hin hubattu. Gooftaan isin haa eebbisu. Sammuu banamaa, jireenya banamaa, qalbii banamaa waaqayyo nuuf haa kennu. Haaleluyyaa. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Waan hundumaayyuu isattu kenna waan ta'eef. Kanaafiyyuu hubannaadhaan dhaggeeffadhaa. Isiniin jechuun jaalladha. Na waliin tura hangan dubbisee fixutti isiniin jedha. Kallattiidhumaan isiniif dubbisa. Waaqayyo maal jedha kan jedhu dubbisa jalqabarra. Gooftaan isin haa eebbisu. Nan dubbisa. Yoonaas ka'ii deemii mandara naannawee hamminni ishee ilaalee garaan koo na aaree hamminni ishee guutee baay'eema baay'atee ilaalee tan dhabee namni tokko hin jiru kan anaan hubatee. Hamminni ishee guutee baay'eema guddatee ilaalee tan dhabee namni tokko hin jiru kan anaan hubatee. Namni tokko hin jiru kan anaan hubatee. Yoonaas mandara naannawee dhaqee lallabuurraa markaba yaabbadhee biyyaa baduu wayyaa eessatti na argaa ijji waaqa kootii anoo duran sokkee gara Tarsheshitti. Anoo duran sokkee gara Tarsheshitti. Gooftaa. Erganni filatee na jalaa miliquu qilleensatti kaasee Yoonaasiin adabuu isatti fakkaatee waan na jalaa ba'u Tarsheshitti sokkuun furmaata isaan ta'u. Erganni filatee na jalaa miliquu qilleensatti kaasee Yoonaasiin adabuu isatti fakkaatee waan na jalaa ba'u Tarsheshitti sokkuun furmaata isaan ta'u. Tarsheshitti sokkuun furmaata isaan ta'u. Qilleensi jabaanii markabatti ka'ee raafamni guddaanis egaa amma ta'ee egaa eessa linnaa galaana nu nyaate naasuu guddaadhaan hundumtuu wawwaate.
Qilleensi jabaanii markabatti ka'ee raafamni guddaanis egaa amma ta'ee egaa eessa linnaa galaanan nu nyaate naasuu guddaadhaani hundumtuu wawwaate naasuu guddaadhaani hundumtuu wawwaate. Meeshaa isaanii hundaa gad daddarbatanii hunduu tokko tokkoon gooftaatti iyyatanii namni achi keessaas abdii kutatanii raafamni galaanaas itti hammaannaanii namni achi keessaas abdii kutatanii raafamni guddaanis itti hammaannaanii raafamni guddaanis itti hammaannaanii. Yoonaasiin ilaallaan innoo rafee jira namni gooftaa yakkee unu keessa jira maal taate yaa Yoonaas ati akkas kan raftu gara waaqa keetti kaateettiin iyyattu. Yoonaasiin ilaallaan innoo rafee jira namni gooftaa yakkee unu keessa jira maal taate yaa Yoonaas ati akkas kan raftu gara waaqa keetti kaateettiin iyyattu gara waaqa keetti kaateettiin iyyattu. Namoota hundumaa falli harkaa badee sababii eenyuutiif kun irratti ta'e kottaa hixaa buufnee abaluusaa barraa kanan goonu taanaan galaanan nu nyaata kottaa hixaa buufnee abaluusaa barraa kanan goonu taanaan galaanan nu nyaata kanan goonu taanaan galaanan nu nyaata. Hixaan kunis ba'ee Yoonaas irra bu'ee edaa sababii kee kun irratti ta'e ati eessaa dhuftee biyyi kee eessadha sanyiin kees maalidha Yoonaas nutti himi. Ati eessaa dhuftee biyyi kee eessadha sanyiin kees maalidha Yoonaas nutti himi. Yoonaas nutti himi. Jechuun gaafatanii jarri sodaatanii raafamuun galaanaa ittuma caallanii innis deebiseefi ani Ibricha kanan waaqeffadhu Waaqayyo goofticha. Jechuun gaafatanii jarri sodaatanii raafamuun markabaa ittuma caallanii innis deebiseefi ani Ibricha kanan waaqeffadhu Waaqayyo goofticha kanan waaqeffadhu Waaqayyo goofticha. Galaanicha keessaa fuudhaatii na buusaa sababii kootii fi kun hunduu ta'uunsaa dideen deemaa jira kan gooftaan na erge markaba keessatti ijji isaa na arge. Galaanicha keessaa fuudhaatii na buusaa sababii kootii fi kun hunduu ta'uunsaa dideen deemaa jira kan gooftaan na erge markaba keessatti ija isaa na arge markaba keessatti ija isaa na arge markaba keessatti ija isaa na arge. Egaa maal godhuree keessuma buusanii qurxummiinis eegee liqimse Yoonaasiin qurxummicha keessaa halkan 3 bulee gaafa guyyaan ga'e achi baasee tufe. Egaa maal godhuree keessuma buusanii qurxummiinis eegee liqimse Yoonaasiin qurxummicha keessaa halkan 3 bulee gaafa guyyaa ga'e achi baasee tufe gaafa guyyaan ga'e achi baasee tufe. Yoonaas ka'ee deemee bakka itti ergamee mandara Naanawweetti wangeela lallabee hundumti keessanuu qalbii gaddaradhaa akkan isinitti himuuf gooftaan na ergeera. Yoonaas ka'ee deemee bakka itti ergamee mandara Naanawweetti wangeela lallabee hundumti keessanuu qalbii gaddaradhaa akkan isinitti himuuf gooftaan na ergeera akkan isinitti himuuf gooftaan na ergeera. Mootiin baay'ee na'ee teessumarraa ka'ee gooftaasaa kadhatee addaan lafa dha'ee gooftaan isin dhiisee isa fiduuf ka'ee mandarri Naanawwees bilisummaa ba'ee. Mootiin baay'ee na'ee teessumarraa ka'ee gooftaasaa kadhatee addaan lafa dha'ee gooftaan isin dhiisee isa fiduuf ka'ee mandarri Naanawwees bilisummaa ba'ee mandarri Naanawwees bilisummaa ba'ee. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin bilisa ba'a. Amiin. Waan isin qabe keessaa, waan isin rakkise keessaa bilisa ba'a ganama kana. Yesuus Kiristoos bilisa isin haa baasu. Sababiin isaayyuu diduu keenyaan malee wanti nu qabu tokkollee hin jiru. Nuyi ijoollee Waaqayyooti. Nuyi qulqulloota Waaqayyooti. Nuyi gatii dhiiga Waaqayyooti. Kanaaf waan didee deemeef malee Yoonaas kana jechuudha. Waan didee deemeef malee rakkoo nama kanaa irra hin ga'u ture. Galaana keessatti gad darbatamuun hin jiru ture. Agartaniittu jechuudha.
maal yeroo namni wawwaatu yeroo namni cinqamu yeroo namni markaba keessaa raafamu hin nyaatamne galaanaan gadi liqimfamne hin banne gaafa isaan jedhan maal godhe irrafa. Irriba sirrii rafa miti irriba cubbuu rafa. Waan balleessee beeka hirrafa jechuudha. Itti galagalanii gisee ilaalan hirrafa. Maal taate Yoonaas ati maaliif rafta noo dhumne noo iyyaa jirra noo dhiphachaa jirra noo rakkachaa jirra maaliif rafta gaafa isaan ittiin jedhan ani ajaja inni na erge dideen deemaa jira waan ta'eef kun sababii kootiif jedhe. Agartanii eessaa dhufte ati eessa deemaa jirta dhanii tokko sodaatan jechuudha. Ati sanyiin kee maalidha? Ani Ibrichadha. Isan waaqeffadhu moo kanan waaqessu waaqa gooftichadha. Ani Ibricha. Kanaaf egaan Waaqayyo garaa galaanaa jalatti akka inni gadi buufamu godhee achi keessatti illee akka inni hin banneef qurxummii abboomee garaa qurxummii keessa guyyaa 3 bulee akka inni qalbii geeddaratu godhee gaafa inni qalbii geeddaratee dhuguma nan balleessu dhuguma natu yakke dhuguma natu didee deemaa jira gaafa inni jedhe immoo achi baasee akka inni tufu godhee dhaqee hojii sana ergama sana raawwatee gooftaa wajjin araaramuus. Hin araaramee jechuudha. Hin aaree erga hojjetee deebi'ee dubbifadhaas hin aaree hin boba'ee aduu guddaatutti ka'e qorumsa guddaa gaafate wangeela lallabdume qorumsi jira rakkinni jira. Gaafate wangeela lallabdu gaafate hojii mana Waaqayyoo kanaaf kaatu qorumsi jira. Erga inni dhaqee lallabees maaltutti dhufe aduu guddaatuma sammuu isaatti gadi ba'e. Taa'ee muka jala utoo inni taa'utii warqee bareedduun tokko jechuudha. Warqeen tokko ba'ee guddatee wanti baala guddaa jechuudha. Ba'ee guddate jechuudha. Mataasaa jala kaawwate aduu waan gubuuf jechuudha. Aduun ba'a biiftuu gara malee waan itti ba'eef mataasaa jala kaawwate. Osoo immoo booruun hin baqaqiin immoo inni guddate sun maal ta'e hin goge. Fakkeenyaan itti taasise Waaqayyo. Hin goge jala. Raammoon tuqxee jennaan hin goge. Hin aaree gar malee jechuudha. Ati yaa Yoonaas jedhe gooftaan. Waan ittiin dadhabiniif waan kaleessa biqilee har'ammoo gogeef akka kana aarte bobaataatiidha. Mandarri naannawee hammi kun mandarri naannawee hamma kana bal'attu kun warri wallaalonni kun garatti deeman kan hin beekne kun gaafa isaan cubbuu isaanii dhuman ani dhiigaan warra saban bite kun gaafa isaan badanii ani immoo akka mana haaraa jedheen jechuudha. Nu jaallata Waaqayyo. Cubbuu keenyaaf nu balleessu qalbii diddiirree akka nu deebinu barbaada malee nu balleessu miti Waaqayyo. Kanaafi ani immoo akka mana haaraa saba amma kana ga'u yeroo isheen dhumtu yeroo isheen galagaltu yeroo isheen cubbuu isheetiin baddu ani immoo akka mana haaraa aarii isaarraa cabse Yoonaas. Waaqayyo galataaf ulfina guddaa argatu gooftaan isin haa eebbisu haasaa isinirra baay'isuuti. Dubbifadhaa guutummaa san isiniin jechuu jaalladha. Ayyaanni Waaqayyo isiniif baay'atu laayik godha sheer godha wal biraan ga'a sagalee kanaan isiniin jechuun jaalladha gooftaan isin haa eebbisu eebbifamaa shaaru.